Akkam jirtu daawwattoota keenya baga nagaan gara chaanaalii kanaatti deebitanii har'a akkaataa itti gaaffiif deebii wangeela keessaa qopheessitanii yuutuubii irratti gadhiisuudhaan madda galii mataa keessanii uummattanii isinitti agarsiisa. Kaameraa isin hin barbaachisu, sagaleedhaan haasa'uu isin hin barbaachisu, bilbila keessan yookiin laaptooppii keessan fayyadamtanii hojjechuu dandeessu. Kanaaf qarshii zeeroodhaan hojjechuu dandeessu jechuudha. Chaanaaliiwwan baay'een jiru yuutuubii irratti kan akkasittiin hojjetan. Fakkeenyaaf chaanaalii kana yoo ilaaltan ji'atti $1,400 hanga $4,100 hojjeta. Waliigalatti viyuu miiliyoona 15 qaba. Chaanaaliin kun immoo ji'atti $416 hanga $1,200 hojjeta. Viidiyoo 49 qofa aploodii gochuudhaan waliigalatti viyuu miiliyoona 2 qaba. Chaanaalii kana immoo ilaalaa ji'atti $27 hanga $80 hojjeta. Waliigalatti viyuu miiliyoona 326 qaba. Kanaafuu akkamitti zeeroo irraa jalqabuu dandeenya? Mee viidiyoo tokko bannee ilaallu. Gadi siquudhaan moor isa jedhu tuqaa. Sana booda show tiraanskripti kan jettu irratti kiliikii godhaa. Amma tiraanskriptiin isinii fide sana koppii godhaa. ChatGPT banadhaa. Tiraanskriptii koppii godhan sana gara skriptiitti akka isiniif deebisuuf gaafadhaa. Sana booda generate random biblical questions like this jennee gaafanna. Gaaffii kan duraa fakkaatu baayibilii keessaa randomly generate nuuf godha. Sana booda make it script for my video jedheen gaafadha. Erga skriptii keenya generate goone booda gara audiyootti deebisna. Skriptii keessan gara audiyootti deebisuudhaaf gara weebsaayitii pi.ai deemuun erga saayin aappii gootanii booda bakka kanatti isin fida. Bakka kana tokkoon voice filadhaa. Erga sagalee filattanii booda read this text jechuun bakka kanatti barreeffama keessan dura koppii gootan paste godhaa. Sana booda audiyoo keessan IDM-dhaan daawunloodii godhadhaa. Gaaffiiwwan keenya sana bifa suuraatiin haa qindeessinu. Kanaaf taabii kan biraa irratti gemini.google.com jechuun sarchi godhaa. Sana booda try image editing isa jedhu select godhaa. Gara ChatGPT'tti deebi'uudhaan gaaffii keenya jalqabaatiif prompt generate goona. Prompt generate goone sana koppii godhan. Sana booda gara Gemini deemuudhaan paste goone enter goona. Prompt keenya irratti hundaa'ee suuraa akkasii nuuf kenna. Gaaffiiwwan hunda isaatiif iyyuu image generate gochuu yoo barbaadan adeemsa wal fakkaataa hordoftu. Amma yerootti editing keenya jalqabnuudha jechuudha. Sooftiweeriiwwan garaagaraa fayyadamuu dandeessu. Kan akka CapCut, kan akka Adobe Premiere Pro, After Effects, viidiyoo editerii baay'eetu jiru jechuudha. Kan isiniif mijatu fayyadamuu dandeessu. Silkiidhaan editii goote yoo ta'e CapCut recommend isiniif godha. Anamma Adobe Premiere Pro irratti hojjedheen isinitti agarsiisa. Asirratti isiniif galee jennaan CapCut irratti waan isiniin hojjenneef hin jiru. Kanaaf sirriitti na hordofaa. Audiyoo keessan importii godhaa. Sana booda text overlay akka isiniif fiduuf yoo barbaadan maanuwaalii barreessuu dandeessu. Kanaachi immoo Adobe Premiere Pro'n automaatikaalii hojjechuu danda'a waan ta'eef Window keessa deemuun text isa jedhu erga select gootanii booda transcribe sequence isa jedhu irratti kiliikii godhaa. Audiyoo sana gara textiitti erga isiniif jijjiiree booda caption isa jedhu irratti kiliikii godhaa. Create caption isa jedhu tuqaa. References isa jedhu banachuudhaan maximum length isa jettu kana xiqqeessaa. Laayinii singilitti deebisuudhaan create caption isa jedhu tuqaa. Mallattoo X tuquun keessaa ba'a. Amma essential graphics banadhaa. Centerii gochuu yoo barbaadan zone isa jettu kana walakkaa isaa irratti tiikii gootu. Sana booda bakka kana tuquudhaan foontii isaa jijjiiruu dandeessu. Saayizii isaa haala kanaan dabaluu dandeessu. Kalarii jijjiiruu dandeessu. Erga haala kanaan xumurtanii booda gara taayimlaayinii keessanitti deebitanii paartiin barbaanne irraa dileetii gochuu dandeessu. Sana booda gara piroojeektii keessanii deemuun bakka kanarratti raayit kiliikii godhaa. New item isa jedhu jalatti kalar maat isa jedhu filadhaa. Kalarii isin filachiisa waan ta'eef erga kalarii mataa keessanii filattanii booda OK jettu. Kalar maatii sana piroojeektii irraa gara sikweensiitti diraagii godhaa. Amma immoo reektaangilii iddoo kana erga filattanii booda diroo godhaa. Erga haala kanaan alignment isaa adjustii gootanii booda gara essential graphics deemuun banadhaa. Essential graphics keessatti kalarii isaa jijjiiruu dandeessu. Toolsii keessa text erga select gootanii booda bakka kanatti gaaffii tokko fa'aa barreessitu. Barreeffama sanas essential graphics keessa deemtanii sirreessuu dandeessu. Amma reektaangilii kan biraa diroo godhaa.
Raawundinees reektaangilii keessanii dabaluu yoo barbaaddan bakka kana diraagii gootaniiti. Amma suura dura jenereetii gootan bakka kanatti galchitu. Reektaangilii kan biraas keessatti jenereetii godhaa. Sana booda xiqqoodhaan filannoo gaaffii keessanii barreessaa. Allaayimentii isaa erga sirreessitanii booda haala kanaan koppii gootanii barreeffama isaa jijjiiruu dandeessu. Dureeshinii isaa bakka kana diraagii gochuudhaan dheeressaa. Kaawuntidaawun taayimerii itti dabaluu dandeessu. Kana gochuudhaaf gara faayilaa deemtanii erga iddoo kanatti diraagii gootanii booda effektii keessa deemuudhaan altiraakii jechuun sarchi godhaa. Sana booda altiraakii leeyerii kana irratti appilaayi godhaa. Gara effektii kontiroolii deemuudhaan IP kirii seleektii gochuudhaan magariisa irratti kilikii godhaa. Haala kanaan magariisa irraa balleessuu dandeessu. Taayimerii kanatti saawundi effektii dabaluu dandeessu. Erga taayimeriin 0 ta'e booda deebii sirrii irratti haayilaayitii gochuu yoo barbaaddan reektaangilii sana kalarii isaa jijjiiruu dandeessu. Reektaangilii sana kalarii isaa erga jijjiirtanii booda zuumii gochuudhaan haayilaayitii gochuu dandeessu. Kanaafan koppii peestii gochuudha jechuudha. Sikuweensii sana hunda isaa seleektii godhaa. Sana booda raayit kilikii godhaa. Neesti sikuweensii isa jedhu irratti kilikii godhaa. Sekendii muraasaan siqxanii kii fireemii kireetii gootanii hojjechuu dandeessu. Sana booda filoot effektii argattu jechuudha. Kana fakkaata jechuudha viidiyoo nuti hojjenne. Welcome back to Bibleverse. Today we have 20 fun and simple Bible questions ready for you. Test your knowledge and see how many you get right. Let's get started. Question 1. Who built an ark to survive the great flood? Noah, Moses, Abraham. Answer, Noah. Question 2. What food did God give the Israelites while they were in the desert? Bread, manna, fish. Answer, manna. Viidiyoo keessan ekspoortii gochuu barbaadan ekspoort isa jedhu tuquudhaan faayil neem bakka jedhutti maqaa erga galchitanii booda ekspoort isa jedhu irratti kilikii gootu. Haala kanaan viidiyoo keenya jalqabaa hojjechuu dandeenya jechuudha. Viidiyoon har'aa kana fakkaata. Wanti gaaffii isinitti ta'u yoo jiraate immoo komentii jalatti naa barreessaa. Chaanaaliin kun har'a yoo ta'uudhaa baate gara fuulduraatti waan isin fayyaduuf sabiskiraayibii godhaa. Viidiyoo itti aanu keessatti wal argina. Ammasitti nagaan tura.